argitee anadha kan waan tokko malee akkasumatti si jaallatutti Sa'iidoodha Sumayyaan jechuudha. gatii koo beekuu qabda ati. Hamman sii ga'u hamman sii ta'u beekuu qabda jettee jechuudha. Innaa uffatoota Sa'iidoon mucayyoo sanaa kenne fidee ka'ee jechuudha. Isa immoo ani otooti naa fideeyyuu ma walwalaan godhadhaa jette. Lafan itti walawwalaa malee uffadhu rakkina wayyaa sin qabu. Isheedhuma rakkina wayyaa qabdu sanaa kenni. Irii bismillah uzbillachaa olteqa. Irii bismillah maanni kunetti jecha iyyuun beektu jette. Bareeda keessaatu caala jette. Ati bareeda keessaa ta'e bareeda alaayyuun qabdu jette. Kanaa mannaa immoo ishee maduraa sana wayyu jette. Isheen duraa ayyuu dhaga. Ishee duraa sana hin wayyu jette. Isheen duraa maraatummaadhuma ishiitiin kan isheen dhufte maraatummaadhuma ishiitiin kan isheen itti fufte. Isheen kun garuu lallaaftee dhufte laslas jettee dhufte humaan barbaadu jechaa dhufte. Amma garuu kun yeroonni uffata Sumayyaa kana ati uffadhu jedheen achi immoo ila qabeenya jedhe Sa'iidoon qabeenya keenya akkanatti namni fudhata waan dumaayyuu. Dabalataan immoo mana sii qophaa'e mana sii biteellee namni fudhachuufi jenna. Dhugaa keeyyate hin jenne intal irii bismillah itti Sumayyaan keessa bakka kanatti irii bismillah itoodhumayyuu jette. Itoodhuma siin kennan jedhin namni biraa haa fudhatu jedhe baratte. Namni biraa haa fudhachuufi yookaan fudhata jedhe malee siin kennan jenne. Isheen garuu akkam akkas taati jette. Isammaa jette biyya seerri jiru keessatti eenyutu wal dhiisa. Ani dafqa koo kan koo kan ta'e akkattan deeffadhu akkattan fudhadhu nan beeka isa sin gaafadhu. Garuu siif azzaniin jira sii gaddeen jira ani. Dafqa kiyya ani kanaan dura waggaa 10 kan si faana jiraadhe. Qabeenyas barbaadee maalis ta'e otoo hin taane si jaalladheenidha. Warri amma dhufanii deeman kuni garuu waanuma argisirraa birachuufi jette. Keessattuu warra dhufanii darban keessaa isheen kun immoo irii bismillah jette. Isheen kun maal jettee arrabsitee waan akka itti haasoftu illee hin beektu jette. Nigiggirii illee hin beektu jette. Sa'iidoo amma fakkeenyaaf yeroo Sa'iidoo appreciate gochuudhaaf adannaquudhaaf jechoota isheen fayyadamtu illee baay'ee nama dabbaraa jette. Ati jetteeni bara baay'ee yaadda kanaan malaaxaa taate hin jenneen Sa'iidoodha. Amma gaa Sa'iidoo jajuufidha. Sa'iidoo jajuuf jette jecha akkanaa fayyadamti jechuudha. Innaa bakka isheen uffata ijoollee sana fudhattee nan kaawwadhaa gaafan da'utti jette sanatti immoo ati jetteeni durba deessa moo dhiira deessaa? Dhiiran daachaa uffata durbaa sassaabdee keessaa. Isa tokkoffaa dhiira deessa ishee lammaffaa siruma durba yoo da'uu baatte hoyyuu jette. Ati akkam gabagabamtaa jetteen si gibgibi. Garuu itti Sumayyaan uffata osoo hin taane iddoo shittoo sana shittoo naa fidde kennitetti shittoo ani baay'ee jaalladhu inni baay'ee natti dhaga'ameera jette. Shittoo isheedhaa kennuun kee baay'ee natti dhaga'ame. Uffata garuu maal walaan godhadhaa. Uffatoota fidde sun immoo tokkoon isaayyuu hin bareedu. Tokkoon isaa hin bareedu lamataa uffadhaa fixaa jetteen. Keessattuu sa'aarongaadee sana immoo jalabiyaa siitaa uffadhuti jimaata uffadhuuti ittiin sagadii jalabiyaa siitaani arongaadichi lammataa uffadhaa fixaayyuu. Uffata rakkina isaan qabu kotota kanaa itti salbaajii indaamanii asiyyuu salbaajii sii guureen sii fidaa jetteen. Salbaajii asii walitti sii qabaa
kan ijoollee kotti xixinnaatee gaggabaabbatee anuu siin fidaa ittiin siin ergamte anumtuu siin fidan jettuu dhiira innaa siin fida rakkina qabdaati innaa ati maayette qabdii wayimmaa qabsiisteetta malee waa malee akkasiin taatu waa malee wayyaan haa taa'uun jettu qabdii qabsiisteetta qaata wal fuudhanii maali garaa qabate Sayidoon isoo dhiiramoo durbaa taatu waliin jedhu kanaafiyyuu qabdii qabsiisteetta kana ammatii akka kana tattaatu jetteen na dubartii akka kanaayyuu dhufanii warra darban keessa durayyuu akka isheen humaa hin barbaanne kan godhe kan gorsee Sayidoodha itti humaa hin barbaadu minaamin akka jettee haasoftu Sayidoo gorse malee isheen maallaqa barbaacha dhufte hin jedhu sheemiidha haasaan shiyyuu isatti hin tolu jedha garuu akka namni isa hin gammanneef akka namni isa hin gammanne minaaminiidhaa fi kan inni akkas godhu malee haasaan saayyuu ishee dabbarteetti jette na ta'a laalaayyuu jette wajjin hin turanii taa'aati ilaalaa immoo lamaayati yaabqaachuu jette na waan mandumaa irraa guurtee isheen kunis hin deemti akka warra kaaniitidha na akka isheen akka saasoftu moo kan gorsee akka ani aaru roozaanis aartu itti roozaa moo maaltu galche as keessa roozaan bakka gaafatamte diddee kalas maaltu ishee aarsare innaa Sumayyaani akka dagatuufini maal godhan jenne isheen Sumayyaan maatti seetan anaanii nan dagatu inkaan afaanii yoo na dagate lapheesaa keessa ani jira itti uffata yoo ta'e immoo ani ijoollee kooti yeroon Yamanitti deddeebi'aa ture fideeraaf sirriitti rakkina uffataa hin qabanii rakkina uffataan qabu rakkina maaliin qaban ijoolleen koshuu garuu haa ta'u uffatoonni kan ijoolleellee bareedaadha humaan jedhu Sayid garuu filannoon isaa maal ta'e akkas ta'etti durii Sayid filannoon isaa babbareedaa ture amma garuu dadhabeera filachuu illee hin danda'u innaa kastii Sumayyaan keessanii dhuftee Sayidoodhaa reakshinii hojjettee deebistee caccabsitee daddaaktee deemte jechuudha humaa tokko garuu waan akka aarii wayii fuula ishirra hin jiru har'a aarii hin qabdu yeroo laalamtu bada lasheette jechuun akka nama of amansiiste natti fakkaata dantaa isaati jettee natti fakkaata qabeenya garuu hin dhiisotteetti qabeenya hin dhiisuu jette ndaamituma jarri irraa hirmaatanii anis irraa hirmaadhe Sayid harka duwwaa hafa minaamin jette